أركمال تصورة صورة قدينا ما قرقلت أبو هركي كي هاتي تمجتي تانا هركي كي هاتي تو والله صورة والله وبالله جو أن فيان تعلو جو إيس في تعالى كنو يا دتمي قوي يا لما إيز قدي ميديا خانا أغيسة قوي يا لما صورة سير نوتي قدي أبا نوتي تولو هاسو نوتي تولو نيا نوتي تولو صورة رابجيتش وشاشتي ودوداني مجمرا ودوكتي ودان لشكلو خيتي جم آتام أنتي جم الكمالي سورا غسي دي بيسا ايه نبا كسي مباتي ابي ايه ودو بوي مالتا بقا بيسي قولي ايه نبا بقا بيسي قولي أنت ما مكبوه متي كنا نجت هذا جلسة أونلاين كنا نكنا نجرو جيم ما متي إنه نو بكبوه ما تي كوتو بكبوه متي مبارك موسى ما بكبوه تاني بعنا عرفسن ما كأكو أنت سنا أفانك أودان كنا أفانك أودان تفون كوشا أشا تكون هارك يا دي ما أخذ دي بيا دمين باي تورتورا ركنا توتا باي زلا جم جماعتهم من يكون من خبجاتي أفان كان صورة وانتا أفان كان مبارك وانتا جماعتهم أهيا حرة إذا ما نقول هذا جل بيجا ربا سنين جالد دسنين كم جا كوشاشا تكتو كارو روزا لكي ملأ يروينات خافت تجورا وان الرقابه تمتو نما الرقابه تمتو ميله سي سكلتي مسكينه خليصه دو يملك ابرين سن يروسي ارغوت ارغوت على مالتوما قد سيسا اكاميتي ميمي اكاميتي صورا خليصه دو كان تجيو بربادا جيرانو اكاميتي الكمال صورا صورا قد ديبيسي وريك ليس صورة حتى قد يبيش هدس كاي صورة صورة قد يبيشو قشاشان المون قشاشان دلش الناس تبدا شرموطا شرموطا ودو كيرا ودان قرفة جندن نجسي صورة مسكينة كهاري قوتي تران قدي صورة المون مسكينة دي وصورة تسكنو ما قشاشا قشاش دلش الناس تبدا شرموطا يو روزا جاتي ودو ستي داو كنت راه ميكا ولا باتي لكن هرري او ساتي سي بونا سي بونا سي ماتي نيكا بربادا جنو ماتي نكا اللي تدوية بربادا جنو ويني ويني والله يوم ما تقنا فاني فاجين ويو ويو أكمل بلتان عندك إنسان، ووبي أكمل قنية ريبورت قنية أفسان، أنا إنسان أجد وفهم به، دكار بتشوف كون، وانت كون نما دكوبسا، فاميلي هذا سورة دي سيتي، نو ندكوبسا، ثوربان إنكين يم، شان كوني نهندي تقوبة تاجرة، كانوا ما هاجر ركية ديم، ساجرة أمم موسى نجر كباني، نجولي أكسي أكمل قنية ريبورت قنية، لا سوري. Sorry, reporti gue cuit kontan ni. Jollo tak kena warra kas gol. Hordofani kesan itu sih kan je cura. Mana ishin gal tol sena ni sih kapsi sur. Ugan sih jera. Mana reporti gue dua serati. Hordofani lawa sih injur tu mana sih injur tu sena ni. Khamak awal lagga anis bante. Awal lagga nyatu khamak ajimma anis bante jimma nyatu.
ijoollee keenya boolla keessaa qofuranii warra jiran gadi hin galagalchanii kan lubbuu du'e kaleessa kan qabrii seene lubbuun isaa kan hin boqonne dhugaan isaa kan hin argamne suura isaa kan gadi galagalchan jiru warri durii jiru namni lubbuudhaan lafa irra jiraatu jiru beektonni keenya isaaniin gadi hin galagalchanii maaf garaa keenya waxalu maaf garaa keenya gubu imimmaan hin qoorre mucaan kaleessa du'e lubbuun isaa hin boqonne dhugaan isaa hin argamne. Maal ta'a ijoollonni akka wal walitti siqxaniin ijoollota akkas godhan kana itti siqxanii keessaan akka isaan nuuf qabaman gootan maal gooneetu rippoorti isaan goona rabbi lafarraa dhabama shi'aa godhu abboo. Dubartoonni hayyoonni maanguddoon gadi ba'ee abaaruudha kana sana booddee. Hin baay'ate amma hin baay'ate dhugaatti. Gara kana tiktookii blog gootee tiktookii rippoortii gootee cufsiistees tiktookii babanatu isaan tiktookii banatu poloyerii godhatu hojii sanarraa dhaabachuuf hin jiran intala maqaa wallaggaa sochootu kana gara torban sadii wal ta'e ergatti namuu jalqabe irraa deebi'aan jirtu dhaabataan jirtu ishee tokkittiidha kan maqaa kanaan namaaf nama itti buusaa jiru isheen jimmaas immoo. Suuraan baay'ee jira suuraa baay'ee fidaa fa'a abdiisaa gaafa suuroonni darban baay'ee jira kan mucaa kana kaleessa nu biraa deeme maaliin akka inni du'eeyyuu barbaadamaa jira amma yoo mimmaan fuulaan hunkooriin jiru kaleessaa kaastee gadi gammisitee irra teessee asitti kanarraa immoo nama 600 nama 700 sana jira dhaqee taa'eera maal siinitti dhaga'an. Kan taa'ee ilaalu achi keessatti. Kan sinii fayyadu akkam jirtu fayyaa keessan isaarii mubee hundi keessan maali mallisa amma maali mallisa maali mallisa mubee mala akkamitti barbaanna beektaan nama finfinnee keessaa bakkichaan itti wareegame sana nama hin jiruudha jeegalee iddoo mucaan kun itti wareegame hoteelicha maal akka ta'e naannoon isaa maal akka ta'e namoonni iddoo sana jiraachaa jiruudha soo haqicha immoo maal karaa wacaasoo hin taane karaa saayileentiitiin osoo namni dhaga'iin. Akkaataa kamiin akka nuti barbaadaa jirru nutu beeka waan hin dubbanneefis nutu beeka. Soo maali bakka nu dubbanne beekna sii galee soo maaliif akka nuti callifne immoo beeka mubeen beeka fakkeenyaa fi karaa keessaa guyyaa lama sadii argachuu yaaleera gaafa sanas waan hin callisee fanatu beeka nuti immoo karaa ayyaana soo hin taane warra gudeeda lamarraa dhalate har'as warra diqaalaa warra maalummaa isaan beenne. Akka bishaan gabatee irraa siifachi jallatutu seenaa Oromoo dhiiga ijoollee Oromoo balleessaa jira. Beekna nuti eenyu akka ta'e beekna waan ta'aniif jechuudha. Soo nuti maaliif akka kana goonu beekna akkatti dhugaa namaa barbaadan akkatti haqa mucaa kanaa barbaadnu beekna. Gaafa qaama mucaa kanaa immoo arganne karaa ittiin sin beektan yookaan akka uummanni Oromoo beeku gahee guddaa taphachuudhaaf nuti qophii mataa keenyaa qabna. Soo warra diqaalaa gadi bahee suura gootaa gadi deebisee har'as mataa utuu mucaan kun reenfisaa iyyuu hin boqonne hin barre. Sigalee har'a akkas gadi godhan kana. Waan dubbachuu dhiifne beemna nuti of eeggannoo mataa keenyan qabna waan ta'eef jechuudha. Soo kanaa fi akkaataa nuti itti deemnu haqa iyyanii miti. Suutanii akkaataa kamiin koominikeeshinii mataa keenyaa hidhannee akkaataa itti deemnu qabna waan ta'eef piliis warreen akkas godhan sana eenyu akka ta'e beemna nutis keessan hordofaa jirra waan ta'eef jechuudha. Soo warreen akkasii sana saayileentiliidhaan karaa iyyaa osoo hin taane karaa nagaatiin haqa nama kanaa haqa mucaa kana haqa isaa barbaaduudhaaf nutis. Deemaa jirra waan ta'eef adaraa keessan uummata keenya gudeeda tokkorraa dhalanne yoo ta'e seenaa tokko waliin dhalanne yoo ta'e dhiiga ijoollee Oromoo nuuf jettee caccabde sana yaadanne yoo ta'e karaa kanaa ni miti karaa suuraa gad deebisuutti ni miti dhugaan kan barbaadamte adaraa eenyu akka ta'e sirriitti waan wal beennuuf warra akkasii sun har'as warra gudeeda Oromoo irraan dhalanne warra Oromoo fakkaatee kaleessas gogaa yeeyyii uffatee gogaa hoolaa fakkaatee yeeyyii ta'ee nu keessa seenee dhiiga Oromoo nyaachaa jirudha. Warra sana sirriitti beenna waan ta'eef jechuudha. Soo obboloonni koo hiriyoonni koo kaleessa magaalaa iddoo garaagaraatii imalanii dhufan dhugaa kana barbaachuudhaaf osoo nyaatiin osoo hin dhugin marmaan isaanii hidhatanii as keessa jiru amma ammaatti jechuudha. Luka duwwaa deemanii kan luka isaaniitiin dhiigni irra yaa'a bokkaana. Ganna beektu sammuu isaanitti garrooba cabbiin sammuu isaanitti rooba haqa kana barbaaduudhaaf har'allee iddoo bula dhabanii haala keessa deemanii haqa kana barbaaduudhaaf deeman jiru. Soo yeroo namni akkasitti immoo suuraa gad deebisee jiru maal nutti fakkaata haqa nama kanaa barbaadaa jirra haqa nama kanaa nyaachaa jirra waan ta'eef jechuudha. Soo warreen akkasii sana Oromoo akkaataan itti deeman akkaataa kana miti akkaataan itti wal gorfatan akkaataa kana miti warreen akkasii arraba qoonqoo keessatti muranitu dhugaa gootaa barbaadu. Siigalee kanaaf haqa akkaataa ittiin barbaannuun. Keessoo wal dubbisna asirratti miti karaa naasaamu dhugaa asirratti haasofnee miti waan ta'eef
موبي كراكي ساسي فامبر ريسا كراكي ساسي فامبر ريسا موبي واتساب كراكي ساسي فامبر ريسا كراكا مينيجو سو كراني تبلكون نمنو كراكا نميتي فليت تغبا اينيم تكيسانيجو سورين بيتي سارين بيتا ورن اسكيس جرتن اوندي كيسانيجو بيكتو كراكي ساسي فامبر ريسا موبي يادنو دا يادنو بيتا اكاتن تديمون بي كوانت كيسانا سني بريس I'm going to go to the media. Agayo miti nama tu follow aku di mata. Assalamualaikum. Kamjur tu naga ke sini? Waalaikumsalam. Agak jahat tanah. Wallahi, bayi nari ni mube. Ugu mana ma arsa untuk jira ala turre. Nung gubernur jira undi kenya yu guba kenya kan amo hari ani miti sih kalle. Gafan zinjaru garat madaru makanya kabane hangga dan denyet jera kana jela demne ilale malak kasan hazan kana ugumat nama mereka tay lala tu orang serbu nama iba afri way nama ku ni itergata nama gashani yade sani dua profiling sani ceran sani abiji kuratani jurun nui dimang amnu sih kali nama du erramale sedu ekana sunu tich ekana male warra kana Profile nama toko koratani asin di dua toko asin nama toko galaga syari jurun. Orang nama gadis galaga gashan kana kalau esal le aje karat dekasa ini kasa ni sih galai gadis nama galaga syan aku makan rasa turan rabu masorat dah kasa jadi ini dah kani rakasa ni turan ni ijo lengkengnya miranga fahasa bukan ini naga ni sih galai hamad enda amit mira ke sabane gorsan. Gorsan malay mira mira tadi ni jolle ni sinjara ni bar itu itu gak digalaga gashuman abab banatan ini sura nama gak digalaga gashani itu nugu buan teh tif namu takana anibeh kun abar sawai dikabute ya Rabbi narku masangga digalaga gashi senama dibani arida miti mira miti mube agi pacan tur baye arti turte si arsa duga kabdani I am a boss. Gua tu main menjalar fitah ya Rabbi. Khususnya mereka jauh kan. Sila tuan nama dulu malam. Kuburan. Kuburan ni ko wangku nuwal lah. Hari malam betul nak jual. Naya yoru betul nak kuat betul. Barik. Ama betul. Sila surang kuat takkan nama nama kat berbadi yang kedua dua ti. Jualan jima kami panji fari kat depan muran surang kuat pasang kat depan sini. Lamanu oromoda. Wanita kanamu siram beri dua nama bayi seni korse jaraknya agak debis itu surah kurbadu agak debis ni rata batu. Bagaimana itu? Karena aku kanafu na yo korse ni daganu korsas. Kadi di mana nama kasih sejuk? Nama lucu. Atisane dah, ati malai dah. Nama anjir. Kak apa? Hundum tu gotak apa? Hundum tu dan TV halawan hundum agak. Asrat pesat anit. Warna kamu tu tindu baju dan dah jalik apa? Mana ofiar gat aragatani isadallah ke saat aragatu jalik apa mana koran jalik apa bijul lengkengnya walaga kamaras teh iras one sentit amat dukesa please nut ofi kenya ukuba adadak am toko matin kenya nurami damajra obulota kenya damajra yul ugumak albik abatani fnaragi fata mitama Mereka bayar am, mereka kena rati nunorfina numadesina, madam fajinec, abam fajine nutinta ina. Yo tu kosina rabse, is araba sahaja ni lala. Mereka mana kesan ni lala, mereka gola kesan ni lala. Enyu tu najala mereka majra, opoliti ko jala kaste.
riyako jalala kasmatin sane akasteda malif guyada guyatti gadde ke sajira wantate evnuti gadde sana nuti karati dandamannu barbanna male gadde kenye irran fanne yerotti araba deranne kanin arabsinu yero qabachuni yukun salpina guddan salpina chal ugara binisnitim namni kamiyu nama kaminin chalu jalqabaratti hatif abban jarsaf jartin obbelesi obbeletin yerora sasani tidumatani ilman tiqqon lafa galma dabani manni sani gubate kararra baani yerotti boyilo lake sa cisanti jiram ilma wallagachu isanka nagargaru disne sanka kuma qabachu disne isa akami lammin ko wallagajenne gafachu disne arraba erfanne otubuko kenya qaw inqadadatin otu qullaa keenyan dhoksatiin yerootti quba qabnee sakaaniin arrabsinu kun salphina. Kanaafuu nurraa gattaa warroonni arraba dheereffattanii warroonni quuftanii biyya adda addaa keessa jiru biyya Arabaas jiraadhu biyya Awurooppaas jiraadhu Ameerikaas Awustiraaliyaas wherever lafa barbaadde jiraadhu garuu miskiina isa biyya jiru sigalee abbaa kee kabajamaa isa qeesaarra jiru. Nama rifeensa lama biqilcha jira wallaggaarra isaaniini mataa gadiin qabsiisii miidiyaa irra baatee soqolatte jechuudha. Miidiyaa kana akkaataatti fayyadamaa beeki. Yoo sii danda'ame saba kee cunqurfamaa jiru saba kee miidhamaa jiruuf sagalee ta'e. Inni yoo sii dadhabame immoo afaan kee qabadhuuti veephii kaadhu callisii taa'e yoo akkaataatti miidiyaa fayyadamtu yoo wallaalte calluma jedhii taa'e. Kanan isiniin jechuu danda'a rabbii keessaniin isinii qabeera. Kiristaana warri taatanii akka amantaa keessanitti isin qabeera. Warri musliima taatanis akka amantaa keessanitti isinii qabeera. Rabbii keessan sodaadhaati adaraa uummata keenya wallaggaa rifeensa lama nama rifeensa lama biqilchee nuti beekaa qabna ni galee jaarsa qabna isaaniin nu jalaan qaanessinaa qe'ee isaanii irratti warra kabajamee jiru. Iddoo kanatti nuti salphannee rakkoon qabu salphina keenya bubaadhannee jira. Garuu warra nuuf qabajamee qe'ee isaan irra jiraatanii qe'ee isaan irratti cunqurfamaa jiran nu jalaati maqaan taane itti moggaasisiinaa kanuma isinitti dhaammadha waan biraa isiniin hin jedhu. Yee galatoomi giiftii koo dhugaa arga dhuunfaadhu. Akkasuma ayyaan hundi keenya illee. Akkasii mubee gruuppii sana keessatti immoo wanti hirmaatamu yoo jiraate nagalchi keessaan itti jannaa wanta hirmaannu waliin hirmaanna tole. Haasaa mubee moo namni jira. Fayyee itti dhufee alaykum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Noorii boona. Obboleeyyan kiyya dubbii nafteef illee miti anumataaf malee yaada gaarii kaastanii turtani. Anas akka tokkotti waan garaana nyaatetu jira waan kalee sadeen gadarrataa jabaachuun turre. Miidiyaan dubbiin miidiyaatun lola xixiqqaa ta'e kaatee bakka hundarraa qaqqabudhu. Dhiyeenya mana kana keessatti dhiyeen gadda gaafa sooraan guyyaa lammaffaa isaatitti mubaarak ilaamaatii bira dawwalee. Akka laakkoosa inni obboleessa irraa illee fudhatee obboleessaan isin hawaasa tolfachaatiin ture gadda qabus gama kallattiitiin bakka namni kumni tokko taa'utti bilbila akka inni eebbise illee hundi keenyaa quba qabna gara nyaattee qabnuun waan kan innis kaasee harmee tana inni galaa fi miti hin jajjabeessinaa bira dhaabbannaa raayyaa abbaa manjaatu nu barbaadaa jennee haga barbaadan barbaadanii dadhabanii akka wanti harmee isaatiin inni gargaara jennee kallattii sanitti seenne jechuudha. Ani kan jedhe Oromoon teenna tuni yoo namni nama gargaaru yoo namni rakkaa bira dhaabbatu maa gufuu namatti taati. Amma Mubaarak gaafsan gadi ba'ee kallattiidhaan akkaawunti ofiin kennanne kan inni kenne akkaawunti haadha irratti viidiyoo waraabbannee qabna obboleessarra kallattii obboleessarratti dawwalee wallaan waraabbadheetiin qaba jechuudha. Eessaan namni nama bira dhaabbatu as deemanii akka nama haadhaa yaadee akka nama gartee eessaan namni nama gargaara. Miidiyaan nuti rakkataa irratti gargaaru namni yeroo baay'ee rakkataa bira dhaabbatu mucaa kana wallaahi mana isaa jiraafi miti dugda duuba illee dubbannanii beektan hundi keessanuu jechuudha. Mubaarak Wallaggaan beekee fi miti jedhamu gaafa arsii rakkattu arsii beekee fi miti kallattii hundaan bira dhaabbataatiin ture maaliif gufuu walitti taana harmeen sun haadha teenyaa haadha sooraa jettu mallaa hin galaa fi miti adaa'oo ilmi kiyya hiriyyaa qabaa isatti hafaa gartee inni illee dhabamu obboleeyyan tana obboleessanti isaatu jira hiriyyoota isaatitti hafa jettu akkasiin jettuudhaaf himimmaan irraa haquufi malee yookaan mallaqni isa galchaa fi miti rabbi sodaadhaa miidhaan kuni waa lama waa sadi dhaabbataatiin jira
tokko nama lenti kesina namni wara kana kana dalaguti nama nama gadit nama gade nama bekumsa singamne nama maruma nama lembuni tokko sani kesatte amma sore lamafan baamudi nama tingarte baamudi wara duyetin follow gudi fattan baamudi wara duyetin garte nama kesa dabada yetto abbo baamudi so sitta debit wallahi lazim garanno gubate jira yo namni tokko dawa dubate hayu nama gaddebisu yo namni tokko adubate tu ana magaddebisu kuni mali munura amara woromo kuni mali yero hunde wana worota wana kasi sandaragu addalle borule bakkambu namni tokko kabakkabu kallatira nasbaye yada de fate yada karani kanam bakkabu ajir namni mubarakwan tokko kase tinjir irra gudda namni waballe sajiru maka ganda tokko bafate maka ganda ti waballe sai e balu sabu jamba fakku tu barbaci so ganda ku bankamne so na matti ku bawan kamne namni het fakkenya mubarak musammale namni mugafate isa fakkate inda dabe male deme waballe su yadu namhe duna maka no jamba fakku kamna kana ko bole yanki yonu tonti oli dawno hadalle borulle tokko oromo maka kamna diga olit kamna e ko gargar no baso mi dandeni midamni wallaga midamakenna midamni wallaga midama ku ta ku da tokkoti midamni si ane jireenya keenya jiraanne gaariidha burqaan fanna mallasaan hin du'e wayyaaneen biyya gale midiliki hin godaane bakka tafaan rabbiin qofa inni hammeenyaan bulches inni gaariidhaan bulches ofiisaatiif wallaahi dhaasi mana madaan keessateessa suuraa irra kaatte nama rabsita miti nam tokko imbaasiin imbaasiin qubas hin qabu embassy kuma sin kabo anat embassy keti keta tu jolle biyara ba yero rakate mubarak musammal artamale abi jidan jettu isa daba du lakan kana dalatoni wallaga umuralon tan sinidamu finfinne ke sayu kan jiran jolle makan matta kan jiran wallaga jedu agajari ari amajiran kuma kaba finfinne ke sale wallaga kan oromo keessa adda ta'etti bara oromoon itti callise bara oromoon kutaa kudha tokko itti callise mattaa qaa laalame aryamaa jira finfinnee keessa amantanii dhiiftani bara kana keessa inni oromoo tokko intalli oromoo tokko gadi baatee wallagga jettee dubbachuun nama qaanfachiisa kanaaf obboleettiin keenya amma oromtittiin fixeetti waan jedhame ijoollee wallaggaa xiyyeeffannoon keessan gara biyyaati kus gadi baate biyyaa irratti namaa waan deebisiru barriin darba hamaa isa dubbate gaarii isa dubbate lafa kaadhu borseenaadha amma duula miidiyaatti hin deebitu bara sabboontuun wallaggaa faa ijoolleen danuun feesbuukii irra walarabsamaa ture hin dhufa barra akkanaa sun barri nagaan qe'ee keessan itti bu'u hin dhufa gaafasitti beellamadha callisaa ta'a amma haa tokko kirikirii malee bakki gargaarsaan deemaa jira sa'atiin natti darbee dhaqeen dhiifama gaafadhee achi deemaa yeroo gaarii qabaadha waa'ee gandumarra deebi'eeddubbaadha qofaa naa kenniitii nam bu'a gadi galatoomiin siin jedha eebbifami galatoomi jiraadhu umurii dheeraa qabaadhu siin jecha wanti dhani adaraas irra viidiyoo wayiillee hojjedheera si bira ga'uu dhiisuu danda'a ture too mana kana liqiin hojjedhe wanti dhani adaraas irra kaa'u jechuudha ijoollee wallaggaa iyyuu ijoollee sadan tokko qofaatu nuttafe malee dhugaadha wal arrabsinee wal gorsinee mana wal irratti gumneetu hamma tokkumas xanqaqaa walitti laachaa jirra nama sadan tokko qofaatu maqaa wallaggaatiin jira keessumaa intalli wayi wallagga ta'uuf ta'uu dhiisuu ishee waan hin irra geenyu dhabne isheetu jira amma jechuudha. Wallagga ta'uuf ta'uu dhiisuu ishee waan hin hanbaruu dhabeera ni jala gallees kadhannees dadhabne nugashis jennee dadhabne ani ofii koo boontuu jedhamte ani ofii koo boontuuni ofii koon bakka bu'a malee wallagga bakka bu'u jetteetu asii gadi garagashite ani isheen abbaajifaan arrabsitee ijoolleen jimmaa akka mucaa'een gadda du'e kana gadi garagashan taasiste isheedha garuu ani har'as taana hanbaruus taana waan hin ani imaanaa sitti kennu jechuudha. Dhugaa rabbiin siin jedha hin ageessisattaa miidiyaa guddaa ni qabdaa hordoftoota baay'ee ni qabdaa mana kee keessatti ustaazota waamiiti ijoollota amantaa musliimaa ta'an jechuudha warreen maraatanii asirratti gadhiifamanii fi akka du'aayin ta'uu fi taasisi warreen akkasuma immoo amantaa kiristaanaa hordofanis immoo abbootii amantaa kiristaanaa akka kadhatni taasifamee fi fayyana haa taasifamu kanaaf jechuudha mucaa kana mucaa'een gadda du'e kana hadaraa rabbii mubi ani sirra imaanaa kaa haati ni dhageessisattaa ni si dhaga'u namoonni hordoftoota baay'ee ni qabda hadaraa torbee malamallee haa ga'u haatumti isaallee inimmaan ija isheerraa haa qoruuti akka footoo isaa gadiin garagalchinee fi sagalee ta'e
ani kana qofan jira dugara bi wan bra walla ga kabar badani tarab sana babar badan gara gara gashan warra jiru gada gara gashan garu jecho mucha engedde kana du mucha